Akkam jirtu barattoota? Nagaa jirtu? Baga nagaa taatan. Akkam fayyaa keessanii? Dhibee koronaa vaayirasii kanarraa fiigaa jirtu? Kanaafuu sagantaa kana keessatti yeroo sagantaan kun darbu daftara keessan qabattanii kitaaba keessan qabattanii refereensota adda addaa qabattanii akka nu hordoftan abdii qabna. Kanaafuu barnoota keenya torban darbee keessatti daandii elektirikii banaa cufaa ta'uu akka danda'u akkasumas immoo daandii elektirikii sirrii yookaan immoo paralarii ta'uusaa dabalataan ittisoon maal akka ta'e ittisoo jechuun yaa'insa kaarentii elektirikii kan ittisu ta'uusaa ittisoon dhaan bakka bu'uu akkasumas yuunitii waaltawaan isaa yookaan system of international unit SI isaa ohoomii meeshaa ohoomeetiriidhaan kan safaramu ta'uu barnoota keenya darbee keessatti barannee jirra. Dabalataan ammas kaarentiin dhaan akka bakka bu'uu fi yuunitii waaltawaan isaa ampeerii miti waaltawaan isaa immoo miilii ampeer maayikiroo ampeer naannoo ampeeriif kan kana fakkaataniin bakka buusuu akka dandeenyu barannee jirra. Kanaaf barnoota keenya darbee keessatti gaaffii dabalataa akka hojjettanii nu eegdan isinii kennamee ture. Gaaffii dabalataa isin hojjettanii shaakaltanii akka nu eegdan. Kanaafuu deebiin gaaffii dabalataa sanaa gaaffii sadaffaa keessatti kaarentiin 150 maayikiroo ampeer yeroo sa'aatii tokko keessatti shuboo tokko keessa darbe chaarjiin yeroo kana keessatti darbe yookaan immoo yaa'ee meeqa ta'a? Gaariidha. Kanaafuu gaaffii isinii kenname sana hojjettanii akka nu eegdan beekamaadha. Kanaaf kennama barbaadama foormulaa furmaata. Kennamni keenya I yookaan kaarentiin 150 maayikiroo ampeer mallattoon kun maalidha? Maayikiroo ampeer jechuun 10 aangoo neegatiivii 6 teerreestuu -6 ampeer jechuudha. Gaariidha. Tiin tokko haawor yoo jennu sa'aatii. Kanaafuu yuunitii waaltawaan Q yookaan immoo chaarjii Q is equal to I is equal to Q over T qaan wal qixataa barbaadamni keenya qaadha. Kanaafuu qaan meeqa ta'a? Yookaan immoo chaarjii yaa'e chaarjiin daddarbe qaan wal qixataa E baay'isuu ta'a. E yoo jennu kaarentii, T yoo jennu immoo yeroodha. Kanaaf bakka buusudha. I'n keenya 150 tiin immoo tokko haaworii sa'aatii tokko jechuun 3,600 sekendiidha jechuudha. Kanaafuu 1,150 maayikiroo ampeerii baay'isuu 3,600 sekendiin meeqa ta'a? 540 maayikiroo kolombi ta'a. Kana jechuun maal jechuudha? 150 maayikiroo ampeer jechuun baay'isuu 10 aangoo neegatiivii 6 ampeerii baay'isuu 3,600 jechuudha. Sekendii kanaafuu 0.2 baddii 540 maayikiroo yoo jennu immoo maayikiroo jechuun 540 maayikiroo kolombi baay'isuu 10 aangoo neegatiivii 3 kolombi jechuudha. Baay'ee gaariidha. Kanaafuu deebiin isin hojjettan akkanatti isinii dhufeera taanaan hojjettaniitu jechuudha. Afuraffaa yeroo 2 miniitii keessatti chaarjonni 720 kolombii ta'an qixa tokkorra darban kaarentiin qixa kanarratti uumamu meeqa ta'a? Deebii isaa isinii kenneen jira. Garuu akkamitti isin hojjettanii bira ga'uu akka dandeessan shaakalaa turtaniitu. Kanaaf kennamni keenya Q'n 720 tiin 2 miniitii yookaan immoo 120 sekendii jechuudha. Kan barbaadamu I
yookaan immoo kaarentii. Formulaan I is equal to Q over T. Bakka buusuudha. Q'n keenya 720 kolombii C'n kolombiidha. Eeruu 120 sekendidha. Kanaafuu zeeroo kanaan balleessina. Meeqa ta'a 72 kolombii irra 12 sekendii. Kanaaf walqixa ta'a. Kana yoo hirtan meeqa ta'a 6 ampeerii. 6 ampeerii. Baay'ee gaariidha. Gaaffii dabalataa lama hojjenneerraa inni sadaffaan gaaffii dabalataa keenya yoo hojjennu gaaffii dabalataa barnoota darbee keenya inni afraffaan isinii kenname ittisoon 200 omeegaa madda caalmaa kuufamaa tokko wajjin yommuu wal quunnamu kaarentiin 1.15 ampeerii ittisoo kana keessa yaa'a. Volteejiin madda caalmaa kuufamaa kana hammam ta'a? Kanaafuu seerri ohom maal jedha? Seera ohom keessatti arriin reeshoo volteejii fi kaarentii ta'uusaa barattanii jirtu. Kanaaf kennamni keenya maaltu jira? Arriin walqixataa 200 omeegaa ayin 1.15 kan barbaadamu vaadha jechuudha. Kanaaf formulaan keenya seera ohom irraa seerri ohom maal jedha? R walqixataa V over I. Arriin ittisa, V'n volteejiidha, I'n immoo kaarentiidha. Kanaafuu arriin kennameera, I'n kennameera. Waan nuti barbaannu V'dha jechuudha. Kanaaf formulaan keenya V'n walqixataa kana qaxxaamuroo baay'istan maal argattu? V'n walqixa R times I. Barnoota keenya darbee keessatti 1 volt yookaan 1 voltiin walqixataa 1 omeegaa baay'isuu 1 ampeeriidha jenneerra. 1 ampeeriidha. Kanaaf yeroo formulaa fiiziksii keessatti fayyadamtan yuunitiin isaas wal fakkaachuu qaba jechuudha, yookaan immoo yuunitii formulaa sanaan wal qabate barreessuu qabdu jechuudha. Kanaafuu V'n walqixataa raa baay'isuu A. V'n keenya 200 omeegaa baay'isuu 1.15 ampeerii. Kanaaf volteejiin keenya 230 ta'a jechuudha. Barattoota barnoota keenya har'aa keessatti barnoonni keenya har'aa akkamittiin ittisoo kana wal qabsiisna jechuudha. Ittisoo akkamitti wal qabsiisuu dandeenya? Ittisoo akkamitti wal qabsiisuu dandeenya? Kanaaf qindoomina ittisoowwanii jechuudha. Mana keessan teessanii kan hordofaa jirtan barattoonni fageenya keessan eeggachaa akkasumas wal tuttuqaa fi kan kana fakkaatan irraa fagaachaa barnoota kana kan hordoftan abdii qabnaa. Ittisoo akkamitti wal qabsiisuu dandeenya? Ittisoowwan karaa meeqa qindaa'uu danda'u? Kitaaba keessan ilaalaatii yookaan immoo hiriyyaa bira teessanii waliin kan nu dhaggeeffattan yoo ta'e hundi keessanuu sekendii 30 fayyadama. Karaa meeqa wal qabsiisuu dandeenya? Sekendii 30 qabna. Gaariidha. Kanaaf ittisoowwan karaa meeqa wal qabsiisuu dandeenya jettan? Ittisoowwan karaa lamaan wal qabsiisuu dandeenya yoo jettan kan si mari'attan sirriidha. Ittisoowwan karaa lamaan qindaa'u. Ittisoowwan karaa meeqaan qindaa'u? Karaa lamaan qindaa'u. Isaanis ittisoowwan daandii sirrii. Ittisoowwan daandii sirriidhaan qindeessuu dandeenya jechuudha. Baan daandii paralelii. Ittisoowwan daandii paralelii. Daandii sirrii yoo jennu ittisoo tokkoffaan
ittisoo lammaffaan, ittisoo sadaffaan daandii sirriidhaan yookaan immoo series circuitidhaan wal qabatu jechuudha. Barattoota meeshaalee elektirikii keessatti ittisoowwan qindoomina qindoomanii tajaajila garaagaraa kennu. Meeshaalee elektirikii keessatti ittisoowwan qindoomanii yookaan arrangement ta'anii tajaajila garaagaraa kennu. Ittisoowwan meeshaalee elektirooniksii adda addaa keessatti hojiirra oolu. Meeshaalee elektirooniksii yoo jennu fakkeenyaaf televezyiinii ta'uu danda'a, kompiitara ta'uu danda'a, laaptooppiiwwan garaagaraa ta'uu danda'a. Akkasumas reediyoowwan fi kan kana fakkaatan ta'uu danda'a. Haalli kaarentiin elektirikii ittiin qindaa'u yaa'insa irratti dhiibbaa qaba. Haalli kaarentiin elektirikii ittiin qindaa'u yaa'insa kaarentii irratti dhiibbaa qaba. Kana yoo jennu kaarentiin daandii sirrii fi daandii paraleelidhaan qindaa'u garaagarummaa qabaata jechuudha. Garaagarummaa qabaata. Ittisoowwan daandii sirrii wal qabsiisu akkamittiin ittisoowwan daandii sirriidhaan wal qabsiisuu dandeenya? Akkamittiin immoo fakkeessuu yookaan moodeleessuu dandeenya? Ittisoowwan daandii sirriidhaan wal qabsiisuu keessatti daandii damee hin qabneedha. Ittisoowwan daandii sirriidhaan yoo qindeessinu yookaan immoo gurmeessinu daandii damee hin qabneedha. Daandii damee hin qabu jechuudha. Biraanchii diibiti. Lammaffaa ittisoowwan lamaa fi lamaa ol ta'an daandii sirriidhaan yookaan wal duraa duubaan yoo wal qabsiifaman maal jennee waamna? Ittisoowwan daandii sirriin wal qabatan yookaan immoo ittisoowwan daandii sirriidhaan qindaa'an jennee waamna. Fakkeenyaaf ittisoowwan daandii sirriidhaan wal qabatan ilaala. R1 yookaan immoo raa tokkoffaa ittisoo tokkoffaa R2 R3 akkuma beektan voolteejiin yookaan maddi caalmaa kuufamaa keenyaa yaa'insa chaarjotaatiif yookaan immoo yaa'insa elektiroonotaatiif bu'uura akka ta'e barnoota keenya torbee darbee keessatti ilaalleerra. Baay'ee gaariidha. Kanaafuu R tokkoffaa, R lammaffaa, R sadaffaa Ayin kaarentiidha. Kanaafuu kaarentiin yoo madda caalmaa kuufamaa argate V kana yookaan immoo voolteejii kana yoo argate kaarentiin daandii elektirikii kana keessa socho'a jechuudha. Inni kun daandii elektirikii sirriidha jechuudha. Daandii elektirikii sirriidha. Balbii yoo osoo finne balbiin maal ta'e jechuudha? Swiichii yoo qabaate ifuu danda'a jechuudha. Ifuu danda'a. Kanaaf kun A baarratti kaarentiin voolteejiidha. Ida'uu negatiif asiin negatiividha jechuudha. Kun immoo poozitiividha. Kanaaf kanaan dura barnoota keenya darbe keessatti kaarentiin eessaa gara eessaatti akka yaa'u barannee turre. Kaarentiin poozitiivarraa gara negatiivaatti yaa'u. Inni kun waliigaltee saayintistoota yoo ta'u konveekshinaalii jedhama. Kaarentii konveekshinaalii jedhama. Poozitiivarraa gara negatiivarraa gara poozitiivaatti yoo ta'e immoo qabatamaan yookaan immoo reyaalitii kan jedhamu sana inni immoo kaarentii elektiroonii jedhamee beekama. Caarratti yoo ilaaltan yaa'insi kaarentii kun daandiin damee hin qabu. Voolteejiin yookaan kaarentiin naannoo kanarraa baddaa isa booda maal ta'a deemu? Naannoo kanatti yaa'a jechuudha kaarentiin. Damee hin qabaatu jechuudha yookaan immoo biraanchii hin ta'u. Gara shiboowwan biraatti diigamuu hin danda'u. Isaanis sanuma fakkeenyaaf kun 9 voolteejiidha. 3 kiiloo omeegaa 10 kiiloo omeegaa R2 R3 jedhu jira. Caarattis Daafi'een fakkeenya booda deebinee hojjennu ta'a. Kana keessatti fakkii A, B, C, D fi E keessatti kaarentoonni kun daandii sirriidhaan wal qabataniiru. Kanaafuu kana keessatti daandii elektirikii kana keessatti yookaan daandii elektirikii ittisoowwan daandii sirriin wal qabatan kana keessatti kaarentiin maal ta'a? Voolteejiin dimshaashaa yookaan immoo voolteejii tokko voolteejii arrii keessa jiran yookaan immoo ittisa keessa jiran akkamittiin herreeguu dandeenya kan jedhu ilaalla. Kanaaf tokkoffaa kaarentiin waliigalaa yookaan dimshaashaa fi kaarentiin
daandicha keessa yaa'an kamittiyyuu wal qixa. Kan hojii fakkeenyaaf inni kun I yoo jennu kaarentiidha. R1 I1, R2 I2, R3 I3. R1f V1 hin jiraata, R2f V2n I2 hin jiraata, R3f I3 V3 hin jiraata. Volteejii tokkoffaa, volteejii lammaffaa, volteejii sadaffaa. Kanaaf kaarentii waliigala dimshaashaa kaarentii daandicha keessa yaa'an yookaan coban qixa kamittuu wal qixa. I total, I T guddaan kun total yookaan immoo dimshaasha jechuudha. I total is equal to I1, I2, I3 up to IN. Amma kaarentiin barbaadame sana amma ittisoo sana yookaan immoo daandii sana keessa baay'inni ittisoo jiraatan kana keessatti kaarentiin tokko tokko keessa jiru wal qixadha jechuudha. Na hubachaa jirtu barattoota gaariidha. Lammaffaa volteejiin dimshaashaa ida'ama volteejiin dimshaashaa ida'ama volteejii qixa tokkoon tokko qixa ittisoowwanii jiruun wal qixa. Kana hojjennu V total yookaan volteejii dimshaashaa wal qixa ta'a. I tokkoffaa kaarentii tokkoffaa ida'u, kaarentii lammaffaa ida'u, kaarentii sadaffaa ta'a jechuudha. Kanaaf kana keessatti V1 V totaaliin kan kana as keessa yoo daddarbu maal ta'a deema? Xiqqaachaa deema. As keessa V3 qaba, R3 V3 qabaata, R2 immoo V2 qabaata, R1 immoo V1 qabaata. Seerri ohom maal jedha? Seera ohom keessatti R yookaan R is equal to V over I. Kanarraa R1 wal qixa ta'a V1 over I1. Qoddu R2 wal qixa ta'a V2 over I2. Qoddu R3 yookaan immoo ittisoo sadaffaan wal qixa ta'a V3 over I3. Yoo qaxxaamura baay'istan V1 is equal to R1 times I1. Qaxxaamura yoo baay'istan R1 times I1 is equal to V1. R2 times I2 is equal to V2. V3 is equal to R3 times I3. Baay'ee gaariidha barattoota. Kanaafuu volteejiin dimshaashaa ida'ama volteejii qixa ittisoowwaniin jiruun wal qixa. V total I1 plus I2 plus I3. Sadaffaa ittisoowwan dimshaashaa ida'ama tokko tokko ittisoowwaniin wal qixa. Ittisoowwan dimshaashaa R total wal qixa ta'a ida'ama tokko tokko individually yookaan immoo daandii sana keessatti baay'een ittisoowwan jiranii walitti ida'uudhaan maal arganna? Ittisoo waliigalaa arganna. Kana jechuun maal jechuudha? R total R dimshaashaa wal qixa ta'a irraa tokkoffaa ida'u irraa lammaffaa ida'u irraa sadaffaa hanga baay'ina R keenya jiraniiti jechuudha. Hanga baay'ina R keenya jiraniiti. Baay'ee gaariidha barattoota. Kanaafuu fakkeenya armaan gadii kan ilaala. Ittisoowwan tokkoon isaanii 6 omeegaa baatirii 36 volteejii wajjin daandii sirriin qindaa'anii jiru. Ittisoowwan tokkoon isaanii 6 omeegaa baatirii 36 voltii wajjin daandii sirriin qindaa'anii jiru. Kaarentiin ittisa dimshaashaa meeqa ta'a? Ittisa dimshaashaa waan jedhu sinii galee irratti fakkaata. Kanaafuu ittisa dimshaashaa I total jechuudha. R total. Kaarentii daandicha keessa yaa'u yookaan immoo I kennama R1 irraa tokkoffaan wal qixa ta'a
raa lammaffaa wal qixa ja'a omeegaa jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Arri tokkoffaanis ja'a omeegaadha. Arri lammaffaanis ja'a omeegaadha. Vaan wal qixataa 36 vooltiidha. Kanaafuu A maal barbaanna? Arri tootaalii barbaanna. Arri tootaalii barbaaduuf foormulaa keenya kana fayyadamna. Arri tootaalii barbaaduudhaaf kana fayyadamna jechuudha. Kana fayyadamna. Arri tootaal, arri waan, ida'uu, arri tuu, ida'uu, arri sirii fayyadamna jechuudha. Isinii galaa irraa barattoota. Baay'ee gaarii. Kanaafuu arri tootaaliin keenya arri tootaal wal qixataa raa tokkoffaa ida'uu raa lammaffaa. Wal qixa 12 omeegaa jechuudha. Diyaagiraamii kanaa yoo kaasnu fakkeenyaaf diyaagiraamiin kana ittisoowwan tokkoon isaanii 6 omeegaa baatirii 36 ta'u viin keenya 36 vooltii jechuudha. 36 R1 keenya wal qixataa 6 omeegaa. Arrituun keenya arrituun wal qixataa 6 omeegaa. Kan barbaadame arri tootaal yookaan immoo ittisa dimshaashaati. Ittisni dimshaashaa fakkii kanarraa akkuma hubattan arri tokkoffaa fi arri lammaffaan daandii sirriidhaan yookaan wal duraa duuban kan qindaa'an jechuudha. Kanaaf arri tootaaliin keenya arri waan ida'uu arritu meeqa ta'a? 12 omeegaa ta'a. Baa irratti aayin keenya meeqa ta'a? Kana hojjennu kaarentiin as keessa yaa'u meeqa ta'a? Kan walii galasa. Aayin seera ohoomirraa I is equal to V over R, V volteejii R'n immoo ittisa akka ta'e barattanii jirtu. Kanaaf 36 volteejii irra 12 omeegaan meeqa ta'a? 36 irra 12 meeqa ta'a? Aayin keenya meeqa ta'a jechuudha? Aayin 36 hiruu 12 meeqa ta'a? 3 maan? 3 ampeerii ta'a. 3 ampeerii jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Waan ampeer tokko ampeeriin wal qixataa 1 volt tokko vooltii aayin wal qixataa 3 ampeerii tokko ampeerii jechuun wal qixa tokko vooltii irraa tokko omeegaa jechuudha. Tokko omeegaa jechuudha. Kanaafuu barattoota fakkeenya kana irra deddeebisanii akka shaakaltan akkasumas kitaaba adda addaa dubbisanii kitaaba keessan ilaaltanii irra deddeebitanii shaakaluu seera ohom kana beekuun barbaachisaadha. Seera ohom kana beekuun barbaachisaadha. Akkamittiin kaarentii herreeguu dandeenya? Akkamittiin voolteejii herreeguu dandeenya? Akkamittiin immoo ittisa herreeguu dandeenya? Akka ta'e irra deebitanii shaakaluun barbaachisaadha. Lammaffaa ittisoowwan 4 arrii tokko yookaan ittisoo tokkoffaan 4 omeegaa, arriin 2 0.5 omeegaa, arriin 3 2 omeegaa fi arriin 4 2.5 omeegaa ta'an daandii sirriin wal qabsiifamaniiru. Ittisoowwan kun yoo baatirii yookaan voolteejii caalmaa kuufamaa 36 vooltii wajjin yoo wal qabatan A ittisni dimshaashaa meeqa ta'a? B kaarentiin dimshaashaa meeqa? C voolteejii qixa tokko ittisoowwan arfan isaanii arrii tokkoffaa, arrii lammaffaa, arrii sadaffaa fi arrii afuraffaa irratti coobu barbaadi. Daa voolteejiin walii galaa meeqa ta'a? Baay'ee gaariidha. Kanaafuu kan hojjechuudhaaf daqiiqaa tokko fayyadama. Isin amma daqiiqaa tokko fayyadamtanitti diyaagiraamiin kana maal fakkaata kan jedhu isinii hojjedha jechuudha.
ittisoowwan afur R1, R2, R3, R4. Ittisoowwan kun daandii sirriidhaan kan wal qabatan jechuudha. Kanaafuu R1 karaa barbaadan moggaafachuu dandeessu. Karaa isinitti tole yookaan karaa negatiiv, poozitiiv yookaan karaa negatiivii yookaan immoo karaa poozitiivii moggaasuu dandeessu. R1 keenya meeqa? 4 omeegaa. R2 0.5 omeegaa. 0.5 omeegaa. R3 2 omeegaa. R4 2.5 omeegaa. V'n yookaan maddi caalmaakfamaa baatirii keenyaa 36 vooltii. 36 vooltii. Hojjechaa jirtu barattoota. Tokkoffaa ittisa dimshaashaa yoo ta'u R total kaarentii dimshaashaa I total. Voolteejii qixa tokko R1, R2, R3, R4 keessa jiru kan hojjennu R1 voolteejii V at R1 qoodduu V raa lammaffaa keessa jiru V raa sadaffaa keessa jiru akkasumas immoo V raa afuraffaa keessa jiru. Isaan kana tokko isaa